da'waadhaan beekamtu, Rabbi rahmata haa godhuuf. Abbaa mana isii hagartee isiillee akka gaa oduu dhageenyutti, nuti waan irraa beeknu hin qabnu, laakiin immoo akka oduu dhageenyutti, akka gara gartee hawaasni garas naannoo qubatu dubbataa jirutti, abbaa manaatii waliin rakkoon tun argamte jechuudha dubbataa jirani. Wallaahi gaa tana rabbumaaf dhiisnaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isallee qaceelchee, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gaa waan akkana isa daleeysiseef nuti hin beenu. Alaa kulli haal, waan hin beene keessa seenuu nun barbaachisu. Abbummaan fedheehuu ajjeefamuudhaaf haqa hin godhatu. Duraan dursee jaarsaa fi jaartiin, obboleeyyan, maatiin, namni wal ajjeesuudhaaf namni haqa godhatu tokkolleen hin jiru. Rabbiin hadu'eef rahmataa godhu, balaa akkanarraa Rabbi nu haa tiisu. Akka itti dubbatanis nama dhiba, wanni ja'anillee nama dhiba, dubbii ulfaattuudha. Irra caalaan lubbuu tiyyaa fi isiniifillee dhaamu, hawaasni keenya Rabbii kadhachuudha. Yeroo zamana akkanaa, zamana fitnaan heddummaattee, zamana namni khayrii dubbatuunis sharritti fudhatamu, namni waa dubbatuun hundinuu ilaalcha biraatii fi akeekii biraa kana keessatti jirra. Kanaaf Rabbi sodaachuun barbaachisaadha. Sagantaa kiyyattiin achi dabara. Sagantaan kiyya irraan tanaa waa dubbatuun duratti waa afur takkaa waa shanan asirratti barraa'e kana itti yaaduun barbaachisaadha. Waa namni osoo hin dubbanne dura maaliif dubbatta? Maaliif dubbatta? Waan san beekumsatti qabdaa? Waan san dubbachuudhaaf ragaadha qabdaa? Okay, dubbachuun kee kun eenyu fayyada? Maal fayyada? Bu'aa inni buusurra miidhaa inni dhufuutu irra guddaadha. Eessatti dubbatta? Eenyu namni itti dubbattu kun? Social mediaan kuni ka fayyaa qabu jira, ka dhukkubsatu jira, jarjaraa jira, qabbanaawaa jira, nama gartee tasgabbiin waa laalu jira, nama dubbii xinxalee dubbii keessaa bu'aa buufatu jira, nama dubbii waan biratti fasaratu jira. Dachiin ati irratti dubbattu tun, bakki ati irratti dubbattuun eessa? Eenyuuf dubbatta? Uummanni itti dubbattu kun kami? Umriin isaa, beekumsi isaa, gaheen isaa kun hundinuu, bakka itti dubbattu kun uummata akkamitti dubbattaa? Wanni ati dubbattu sun madaalamuu qabdi. Na obse. Maaliif dubbatta? Akkamitti dubbatta? Eenyutti dubbatta? Eessatti dubbatta? Kana hunda beekuutu barbaachisa nam tokko osoo hin dubbanne jechuudha. Alaa kulli haal, zamanni zamana gartee namni kijiba dubbatuudhaan namni nama jaalatuutu dhufe. Namni nama arrabsuudhaan zamana namni wal jaalatuutu dhufe. Zamana san keessa jira jarana. Arraan tana namni dhugaa dubbatu namni isan dhaggeeffatu. Nama dhugaa dubbatu namni isan daawwatu. Nama dhugaa dubbatu namni isarraan baratu. Nama barumsa barsiisu namni isarraan baratu. Nama kijiba dubbatu, nama nama arrabsu, nama kaan faarsu, kaan ka arrabsu, ka ganda arrabsu, ka amantii arrabsu, ka hayyuu arrabsu, ka beekaa arrabsu, ka caalima arrabsu, ka dubartii arrabsu, ka dubartii xiqqeessu, ka abbuma fedheehu nam takkan sodaanne kana uumaan arrabsu. Kana gartee zamanni namni gurra itti kannee qalbiidhaan dhaggeeffachuu jiru. Jarana. Wal haa dhaggeeffannu. Zaman akkanaa kana keessa jirra. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam zamanni akkana akka dhufuus akka waan Rabbi isaan beeksisetti, waan amata ganaa dhufuuf taa'uuf illee Rasuulli Rabbii if dura nuu dubbatanii deeman. Hadiisa bareedaa Imaamu Tarmiiziin odeesse keessatti, hadiisa kana keessatti Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, namni fayyaa qabdu, namni nagee qabdu, hadiisa kana dhaggeeffadhu. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله. Nama gartee sahaabaa Uqba ibnu Caamir ja'amu, Rabbi irraa haa jaalatu, guyyaa tokko Rasuula Rabbiitiin alayhi salaatu wasalaam akkana jee duba: قلت يا رسول الله، yaa ergamaa Allahaatiin jeeni jee، ما النجاة يا رسول الله؟ Yaa ergamaa Allaha, yaa ergamaa Rabbii, yaa Rasuula keenya, yaa ergamaa keenya, yaa ka nutti ergamte, yaa ka Rabbiin nutti isi erge. Maaltuutu nagaya na baasa? Maaltuutu nagaya ja'ama? Maaltuutu addunyaa tana keessatti nagaya nu baasa? Milkiin addunyaa fi akhiraatun maali? Yoom maaliin godheen nagaya baa, yaa Rasuulallah? Dhaggeeffadhu. Yaa nama TikTok gubbaa halkanii fi guyyaa nama cirattu. Yaa nama Facebook gubbaa halkanii fi guyyaa dhiiga namaa, maqaa namaa, foon namaa nyaattu. Yaa nama foon reefka namaaf TikTokii fi Facebookii fi Instagramii fi social media irratti fi YouTube irratti foon namaa akkana gaccibsitee nyaachaa jirtu. Yaa nama dhiiga namaa xuuxaa jirtu. Yaa nama sammuu namaa, maqaa namaa, gosa namaa, ganda namaa, amantii namaa, bifa namaa, dubraa fi dardara, hayyuu fi wallaala, beekaa fi wallaala, xiqqaa fi guddaa arrabsaa jirtu. Siin jaaladhaafin sitti himaa jira. Hadiisa kana dhaggeeffadhu, hadiisa Rasuula alayhi salaatu wasalaam. Uqbat ibnu Caamir, Uqbat ibnu Caamir Rasuula Rabbiitti dhufe alayhi salaatu wasalaam. "Yaa Rasuula Rabbii, maaltuutu nageena baasa? Maaltuutu nageena baasa? Maaltuutu addunyaa fi akhiratti na milkeessa? Maaltuutu kabajaa natti godha? Maaltuutu ulfina natti godha? Maaltuutu arraba namaatirraahis ta'e, lola namaatirraahis ta'e, rakkoorraa maaltu nageena baasa?" jee Rasuula Rabbii gaafate alayhi salaatu wassalaam. "Man najaatu, yaa Rasuula Allah? Yaa Rasuula Rabbii, maaltuutu nageena baasa? Maaltuutu nagee ja'ama? Maaltuutu milkiidha?" Qaala: "Amsik alayka lisaanak." Laa ilaaha illa Allah. Wanni dura Rasuuli Rabbii dhaameef alayhi salaatu wassalaam, maaltuutu nagee, maaltuutu na milkeessa jennaan, "Amsik alayka lisaanak." Akkanatti Rasuuli sallallahu alayhi wasallam arraba kee qabadhu jeen. Amsik, qabi jeen, arraba kee kana qabi, lisaanak, ifirratti qabi jeen alayhi salaatu wassalaam. Afaan hin dheeratiin jeen Rasuuli alayhi salaatu wassalaam. Naman arrabsiin jeen Rasuuli alayhi salaatu wassalaam. Naman hamatiin jeen Rasuuli alayhi salaatu wassalaam. Wanni dura Rasuuli Rabbii dhaameef, arraba kee to'adhu jeen, arraba kee qabadhu jeen, naman arrabsin jeen. Ummata al-Islaam, dhaggeeffadhu hadiisa kana. Hadiisa kana Imaamu Albaani illeen sahih jeen. Imaamu Tarmiziitu gabaase. Kan odeeyse moo Uqbat ibn Caamir radiyallahu anhu. "Yaa Rasuula Rabbii, man najaatu?" jeen. Maaltu nageena baasa, maaltu na milkeessa jennaan, "Amsik alayka lisaanak," arraba kee ifirratti qabadhu, to'adhu jeen Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Qabi jeen, arraba kee qabi, lugaami qabi jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam arraba kee. Adeeroo, dhaggeeffadhu. Eegas booda achitti hin dhaabne Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. "Waliyasa'aka baytuka." Laa ilaaha illa Allah. Mana kee keessaa hin bahin jeen. Zamana fitnaa, zamana rakkoo, halkanii dukkana keessa bakka feeten oolin, bakka feeten deemin, bakka ganda hamaan dhaqin, ganda zamana rakkoon heddummaatti manaa babbaatee xulxul jechaa hin deddeemin, olii fi gad hin fifiigin. Rasuula Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Olii fi gad, ganda hamaa, bakka hamaa, yoo dirqamni si baasu malee manarraa hin bahin jechuu bara. Dhiira ta'ii, dhalaa ta'ii, zamana fitnaan heddummaatti dubbii ganda keessaa guuruudhaaf ganda namaan deddeemin. Abaluun akkas jee, abaluun akkas jee, tanuma guuruudhaaf, tanuma gartee social media irratti naggaduudhaaf nigdii ta'e har'aan tana namaan arrabsuun, obboleessa kee maqaa balleessuun qabeenya ta'e har'aan tana. Wanni kaleessa xiqqeenyatti beekamu har'aan tana guddina ta'e duuba. Obboleen Islaam, aksii taate addunyaan har'aan tana, faallaa ta'e duuba. Wanti gaaritti beekamu hammeenyatti beekame duuba. Wanti ulfinatti beekamu xiqqeenyatti beekame duuba. Wanti kabajaa taate har'aan tana nurraa fuudhamte. Obboleen Islaam, yaa nama arrabsitu, yaa nama gosa walitti buustu, yaa nama amantii walitti nama buusaa jirtu, yaa nama gosaa walitti buusaa jirtu, amsik alayka lisaanak, arraba kee ifirratti to'adhu, arraba kee ifirratti qabi. Wallaahi thumma wallaahi, dhiiga booyuu teessa duuba. Arraan tana addunyaa tanatti waa takka tahuu baattu, akhiratti wallaahi dhiiga booyuu teessa duuba, illaa arraba kee qabattee yoo gara Rabbi deebite malee. Arra akka obboleessattiin si gorsuuf dhufe, akka abbattiin si gorsuuf dhufe, akka lammittiin si gorsuuf dhufe, akka sabattiin sitti dhaammachuuf dhufe. Arra jiruutu jira, boru du'aatu jira, waan hin beekne jecha. Dhaamsa kana si bira kaayyadheetiin si bira deemu barbaade, obboleessa Islaamaa, obboleettii Islaamaa. Yaa obboleessa Islaamaa, safuun eessa jirti? Safuun haadhaa fi abbaan kee irratti si guddisan eessa jirti? Yaa obboleettii Islaamaa, safuun Islaamummaa eessa jirti? Kabajaan Islaamummaa eessa jirti? Yaa obboleessa koo, haadhaa fi abbaan kee akka asirra ta'anii si dhaggeeffachaa jirtan maaliif dagatte? Yaa obboleettii too, haadhaa fi abbaan kee sirraa ati gartee isaanirra argamte akkasi dhaggeeffachaa jiran akkamitti dagatte? Haboontee akkasi dhaggeeffachaa jirtu akkamitti dagatte? Haati tee tasi deesse asirra teessee gizee ati waan feete jettu, harma kee, arraba kee, qaama kee qullaa mul'istu, haati tee tasi deesse tatakkaa osoo fayyaa qabduu dhiisii dhukkubsattee dhiirti qaama isii qulla argitee hin beekne, haati tee tasi deesse tasafuu qabdu, tatakkaa osoo isii fayyaa qabduu dhiisiiti isii dhukkubsatteellee dhiirti dhiiraa qaama qullaa isii argitee hin beekne, arraan tana ati san bira osoo sanillee dagattee asirratti qaama kee ol baastee, arraba Rabbiin si badhaase kana, arraba Rabbiin zikriidhaaf sii kanne kana, arraba Rabbiin Qur'aanaaf sii kanne kana, arraba Rabbiin dhugaa itti dubbachuuf sii kanne kana asirratti ol baastee yoo asirratti akkasitti gartee daraddartu maaltu si dhaggeeffamaa? Yaa obboleessa koo, yaa obboleetii Islaamaa, hadiisa Rasuulaa kana dhaggeeffadhu, alayhi salaatu wassalaam. "أمسك عليك لسانك", ifirratti qabi jee Rasuulli alayhi salaam. Wanni nagee si baasu addunyaattis, wanni akhirattis ulfinaa fi kabajaa fi nagayaa fi hirriba nagayaa yoo barbaadde, arraba kee tiifadhu, arraba kee namarraa tiifadhu. Wallaah, wallaah, namni nama arrabsu, namni nama hamatu, wallahi nagayaan hin rafu. أنا أقسم بالله, wallahi nagayaan hin rafu. Waswaasaa yoo rafe malee, baaragaa yoo rafe malee, rakkataa yoo rafe malee, cinqataa yoo rafe malee, nyaanni ati nyaatu, qabeenyi inni guuratu, wallahi qabeenya gartee isa quuqaati, isa miidhaati, isa balleessaati malee isatti tolaati miti. Dhiiga namaa, foon namaa nyaataa. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, dhaggeeffadhu waan jee. Guyyaa tokko sahaabaa isaatti dhufe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam gaafii kana gaafateen. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. أبي هريرة irraa odeeffame. Guyyaa tokko hadiisni kuni, ergamaan Rabbii, nabiyyi Rabbii, "أتدرون ما المفلس?" Saboo jarana, nama muflisa ja'amu, muflisa jechuun maal jechuudha ni beeytanii jeen ergamaa Rabbiiti, nabiyyi Rabbii ja'a sahaabaa isaatiin. Kana Abi Hureeraan faan sahaabonni maal ja'aniin beeyta? المفلس, قالوا المفلس, قالوا المفلس فينا من لا درهم له. Nama muflisa jechuun nama gartee waa hin qabne jechuun, nu biratti nama dhabaataadha jechuun, nama hiyyeessa namaati jechuun, nama gartee qabeenya hin qabne, nama gartee qabeenya hin qabne, nama gartee maallaqa hin qabne, nama meeshaa manaa hin qabne, nama akkasitti beena jaaniin. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ilmaan Rabbi, lakki, akkasii miti, dhagayaa jeen. قالوا, قال: المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة فيأتي قد شتم هذا وأكل هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته. لا إله إلا الله. Dhagayaa jeen Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dhabaataa hiyyeessa namaati jechuun, dhaga'ee, namni TikTok gubbaa nama arrabsitu, namni Facebook gubbaa nama arrabsitu, dhaga'ee namni.